Ayyoo madda uumamaa armeentiyyaa hundee waa maraa akni kee guddaa galanni kee yoomuun dagatamu. Armeentiyyaa hundee waa maraa akni kee guddaa galanni kee yoomnarraa dhuma. Ayyoo madda uumamaa armeentiyyaa hundee waa maraa furtuu jiruu namaa tan jalqabaa. Ayyoo too malan jedhee farsaa kan farfamu rabbii tokkicha. Talayaa harmeetiyyaa tanarraa fagoo jirtuuf ayyoo too madda uumamaa harmeentiyyaa hundee waa maraa. Haalli jireenyaan tollee nuti addaan bahuun galanni kee hin dagatamu. Yaa harmeetoo si hin gahulamu qaawni kee hin cufamu lamu. Ayyoo too madda uumamaa harmeentiyyaa hundee waa maraati madrasaa mana barumsaati. Na nyaachiftee ofii garaa qabattee ufa kiyyaaf ofii gammaddee baatii sagal garaatti na baatte na dahuuf jettee addaa du'aa dandamtee. Ayyoo madda uumamaa harmeentiyyaa hundee waa maraati madrasaa mana barumsaati. Na guddisuuf waa meeqa taate illakkayamu wanni ati naaf jecha taate. Ayyoo too ansi dhabuu kiyyaan yeroo hundaan gaddaa bontuu too deessee too hangaan lubbuun jiru yoomuu sin yaadadha. Ayyoo madda waa hundaa harmeentiyyaa hundee waa maraati madrasaa mana barumsaatoo. Harmeetoo naaf lafaatee na guddiftee halkanii guyyaa galanni kee bar haalaan guddaa hundaa naaf jecha obsitee. Ayyoo too sin jaalla onneerraa. Ayyoo too sin jaalla onneerraa sadarkaa kee rabbiin guddisee sadii hin si caalchisee. Sahaabtichi tokko ergaa rabbii gaafate ayyoo fabbaa koo kamiin dursee tola itti oola jedhee gaafate. Ergaan rabbiitis kinoo akkas jedhanii ni deebisee faadhatee jedheeni ergasii hoo jennaan haadhatee jedheeni ergasii hoo jennaan ammas saadhatee jedheeni ergasii hoo jennaan afraffaarratti abbaa kee jedheeni. Ayyoo too madda uumamaa harmeentiyyaa hundee waa hundaati. Amma sahaabtichi dhufee gaafannaani yaa rasuulallah jihaadan deemuu barbaada mee dhiifaa manaa godhii jedhee gaafannaan. Ayyoo fabbaan kee jiranii jedhee nabiyyiin gaafii dhiyeesseef eeyyeen jedheeni isaan lachuu ni jiru. Ayyoo madda uumamaa harmeentiyyaa hundee waa hundaati sin jaalla onneerraa. Nabiinis deemii isaan kaddamii jannaata achiin barbaadi. Yaa obboleessa yaa obboleetti sadarkaa isaanii ega dhageesse akkamiin isaan jibbitaa. Bar nabii rabbii akkas jedheeni jannanni miila isaanii jala tahunuu hime akkamiin nuti jannata rabbii barbaanna. Halkanii guyyaa aduwwii isaan godhachaa lakiinuun baasu haalli kana dhiifama haa gaafannu ammumaa yeroo tanatti. Ayyoo madda uumamaa harmeentiyyaa hundee waa hundaati. Bar nabiin rabbii akkas jedhanii namni haadhaaf abbaa ofii hin kaddamii dulloomanii biratti du'anii raqima anfuu jedheeni funyaan isaa biyyatti haa maxxanuu jedheeni abaaranii. Bar nabii rabbiiti kan akkas jedhee abaare. Yaa nama hundaa dhiifama gaafadhaa bakkuma jirtan hundaa'u. Ayyoo too harmeetoo ulfina koona baadhattee naa daa'ima dadhabeen jenne hundaa obsitee ansirraa fagaadde rakkoo jireenyaatiif. Ayyoo too madda uumamaa harmeentiyyaa hundee waa maraati madrasaa mana barumsaati. Ijjitoo si arguuf halkan guyyaa na boochi garaan koo baay'ee si yaade yaa harmee haadhatoo sin jaalla onneerraa sin jaalla onneerraa.
onneerraa si argumada yaadeessuu haadhatoo guddiftuu gaafa ijoollummaa kokkofalchiftu ilkaan kooti wal arginaa obsaan naaf jiraadhu ayyoo madda uumamaa harmeen tiyyaa hundee waa maraati madrasaa mana barumsaati dhiifama harmeetoo badii gaafa ijoollummaa dhiifama badii gaafa ijoollummaa yaa abbaa koo dhiifama badii gaafa ijoollummaa rabbiin isinii hadiisu zambiite sammaraa kaatimaa isin tolchee jannatul firdawsi isinaa qubsiisu sadarkaa teessan isinii olaa kaasu olaa nabii isinaa qubsiisu olaa nabii isinaa qubsiisu ayyoo harmeetoo madda waa hundaati sin jaalla onneerraa